Akkum jedhetti keeyyadhullee hin beeku. Jechisiin boonnaa jennu diqqaata. Abdii murachuu akka hin qabne nu barsiifte. Agdhumaa cichite falmaati. Ammaan tana Badooq Booraati wagga baay'eef waan barbaadu baguma argaate. Haadhi ijoollee sadii Antooneela Rookuuzoo takkan jechuun dhiirsisii yookaan Meessiif xalaya yookaan dabdaabbee barreesse. Taphii waancaa addunyaa kabar 2022 kalees galgal xumurame. Guyyoottan 38f biyyiti 32 waladhaa turte. Kaleessa kun inni nu baasun jedhu goliin jaa'oli gamlachuutu gaale. Meessiin abba duula guddaa Laas Albeste Arjentiina ta'uun dhuma fi midhaase. Gurbaan dhalootaan Kaameroon Kamaaliyaa Faransaay keeyyat Keeliin Impeeppe Lootiin immoo Meessiif Kiristaanoo walitti qabe caaluun Doktor Balloonii jedhame. Sekondiiwwan 7200 tapha halkan tokkootti sunuu dhaddacha waancaa addunyaa irra goli 4 galchuun seenaa haaraa kataabe. 3-3. Gurbaan kiyya kun imbiira akka jajjabdu gussu beeka. Kanaaf kaayoon isa biyya abba keenna Kaamerooniif taphachu ture. Jennaan gubboo yookaan malaammaltummaa na gaafatan. Gaafas duub ani hiyyeessu waan taateef beessa bulchoota ispoortii Kaameroonitti baaf hin qabdu ture. Mootummaan Faransaay immoo bilisaan fudhate guddifate gurbaa kiyya mardha kan tolche ka jedha abbaan Impeeppee Wilfred Keeyilee. Malaammaltummaaf sabdummaa bulchoota Afrikaa saaxiluun addunyaa mamsiise. Taphii kun jalqabe marsi qara irratti Arjantiinaan goli 2 qara kee buufatte. Gurraaleen Afrikaa talees buluusi taphattimmoo abdiin kutaan. Hubba gussite boqonna dhoorte nyaaphu Diyaago Maaradoonaa fardeddeebiif. Bakka dhaloo gurba lakkoofsa 12 keeyyat miil jala fuudhanii biyya nyaachisan. Empeeppeen dha'ee kee buufatte. Sekondi 57 booda ilmi Aayi Faayiza Lamaarii Empeeppeen kubba qilleensirra lafa gaddeemuu jirtu funnaan kopheetiin dhabanaase goli eega gingilchuun mana Arjantiinaa kee qubachiise. Daqiiqa 15tti itti dabalame haadhumaate wal dadhaabde 15 dhumaa kenname. Meesiin faan dhoofte kee buufaate. Andrees Kantoraa koomentaatarii tapha kana gammachuu yoboo kaameraan agarsiise. Ijoolleen Maakroon abdiin kutaanne bulchaan isaanii guddayyaan pirezidaant Maakroon dhaabbata harka dhaanaa fi ture. Impeeppee sadeeffaate peenaalitiin addaan baasaa jedhaan carraan tameesiifataat. Maakroon dirra seena ijoollee isa cuf jajjabeesse. Dhiira fura badhaasaan badhaasa 3 biyyoota Arjentiinaa saame tokko Impeeppee fudhate. Biyyatti kaaba Ameerikaa Arjentiinaa mootummaan galaate. Faransaay sibiil billiqa morman naquun jajjabeessa. Warri tokko aga furi bacuftinu beessa guddoo guurraate. Arjentiina doolar miiliyoona 42, Faransaayif miiliyoon 30, Koreeshiyaa miiliyoon 27 Moorokkoon Afrikaa doolar miiliyoon 25 gudduuffattee jedhu. Ijoollee Liinol Meesii, Tiyaagoo, Maatiyoo, Ciroof niitiin isaalleen akka jajjabaa dhiichisuu weeddisaa bulan. Auf der letzten Rille, auf der Felge, Funken. Daawwattoota oduuwwan OMN kasaatii kanaa kanneen turanii waan wajjin turtaniif ulfaadhaas ni jenna.